Maqoota Rabbii jechuun waan laafaame. Rabbi keenya wayta kadhannu ittiin kadhatuu qabnurraayi. Maqoota irra babbareedu qaba Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa, ittiin isa kadhadhaa. Yeroo gabrichi Yaa Rabbi, Yaa Allaah, Yaa Rahmaan wayta ju'u kana, gabrichi kuni Yaa Rahmaan akkana naa godhillee odoo ju'uu baate, jechumti inni Yaa Allaah, Yaa Rahmaan, Yaa Rahiim jechi inni ju'u kun kadhaadha. Mee hadiisatti isinii fidu? As'aluka bikulli ismin huwa lak sammeyta bihi nafsak ow anzaltahu fi kitaabik. Maqoota kee ka ati qabdu hundaanin si kadhadha. Darsiin tuni darsii ajaa'ibaati. Gaaddisa yoo'uu caayaa maqoota Rabbii keenyaa keeysaa maqoota ajaa'ibaa waliin laalle guyyaa kalee dabre, dheengadda dabre. Har'allee Rabbiin keenya nuu qoodee Masjidul Ansaaritti darsii lammaffaa tiin walitti deebinee jirra. Eenyu beeka, ta sadaffallee yoo Rabbi nuu godhe, afraffallee yoo godhe, namni beeku hin jiru, isumaatu beeka. Maqoota Rabbii jechuun waan laafaa miti. Waan nuti jiruu teenya keessatti qaceellotti hubatuu qabnu. Hiikkaa isallee qaceellotti hubatuu qabnu, Rabbi keenya wayta kadhannu ittiin kadhatuu qabnurraayi. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa aayaata Qur'aanaa keessatti walillaahi al-asmaa'ul husnaa fad'uuhu biha. Maqoota irra babbareedu qaba Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa, ittiin isa kadhadhaa. Yeroo gabrichi Yaa Rabbi, Yaa Allaah, Yaa Rahmaan wayta ju'u kana, gabrichi kuni Yaa Rahmaan akkana naa godhillee odoo ju'uu baate, jechumti inni Yaa Allaah, Yaa Rahmaan, Yaa Rahiim jechi inni ju'u kun kadhaadha. Ilaahii yaa ilaahii, ilaahii naman ganne, maqaa kee 99n si kadhanne. Waan afaan Oromoo ta'eef tuffattani akkasii beek. Ilaahii yaa ilaahii, ilaahii naman ganne, maqaa kee 99n si kadhanne. Mee hadiisatti isinii fidu? As'aluka bikulli ismin huwa lak sammeyta bihi nafsak ow anzaltahu fi kitaabik ow allamtahu ahadan min khalqik ow ista'tharta bihi fi cilmi lghaybi cindak. Akkana jedhan nabi yogguu du'aa'ii godhu. Yaa Rabbi, as'aluka bikulli ismin huwa lak. Maqoota kee ka ati qabdu hundaanin si kadhadha. Sammeyta bihi nafsak, ka ati ufiin yaamte. Ow anzaltahu fi kitaabik, kitaaba irratti, Qur'aana kitaaba keessatti ka ati buufte ambiyoota irratti. Yoo'uu allamtahu ahadan min khalqik, gabrootan keetirraa abbaa feete barsiifte. Tanaaf maqaan Rabbii lakkoysa hin qabuu jedhan. 99 kun nama isa haffazeetu jannata seena nabiin jee malee sallallahu alaihi wasallam maqaan Rabbii 99 qofa jechuudhaami. Tokkicha maqaa tumaa Oromoon jettu sanuma jira jechuudha, nama garii morma. Bikulli ismin huwa laka sammeyta bihi nafsaka ow anzaltahu fi kitaabika ow allamtahu ahadan min ow ista'tharta bihi fi cilmi lghaybi cindak. Maqaa ati nam tokkollee hin barsiisin ka ufumaa filattee uf biratti hambifte. Idan lakkoysa hin qabu jechuudha. Asmaa'ni kun kana nabiin keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam inna lillaahi 99 isman faman hafizahu dakhala aljanna. Rabbi maqaa 99 qaba, 100 irruudha. Namni isa kana haffaze jannata seenaa. Hifziin isaa akkami? Sharhii godhan ulamaa'iin. Asmaa'a kana dura barataniituma haffazulleen hifziidha. Ma'anaa isaa, hiikkaa isaa qaceellotti beekulleen Hifzii sanirraayi. Ittiin kadhatulleen hifzii sanirraayi jedha. Akkanumatti matnii qofa haffazuu odoo hin taane. Iza wanni amma nuti ilaallu kun waan gatii qabu, waan bakka qabu, waan guddaa nuti yeroo hunda itti haajamnu jechuudha. Amma asirratti yeroon fixu maqaan har'a laallu maqaa goytaa keenyaa 99 irra Ashaafii kajuudu. Ashaafii. Ee subhaanallah. Asmaa'uma Rabbii keessa kun jiraatuun waan abdii namatti horurraayi. Fayyisaa jechuudha. Ka yaada hunda nama fayyisu. Ka quuqaa hunda namarraa buqqaasu. Ka dhukkuba hunda nama yaalu. Ka nama fayyisu jechuudha. Maqootuma Rabbii keessa kun jiraatuun abdii namatti hora. Wa idhaa maridtu fahuwa yashfiin. Nabi Ibraahim akkas jedhe. Eenyu Allahan kee jennaan Allahan kiyya kana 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 waytan dhukkubsadhe kana fayyisu sanii jedhu. Maqaa kana laalla har'a abdii namatti horaa qaceellotti hordofaa caayaa kana jala jiraanna hanga yeroon nuu jiraate har'a yeroon carraan tuun umrii teenya keessaa carraa jabduu qalama orongaadeedhaan tuqamtu waan barraawe keessaa ta milikatatti godhan irraa teessoon har'aa tun amiin maal jedhaan jedhu amiin maal jedhe teessoon har'aa akka teessoo birootii milikataa itti godhama bakka ijoo jechuudha waraqaa teenya keessaa bakka ijoo harriiqa harriiqaa ni beektaa mi tajala harriiqani teessoon har'aa jechuudha gaaddisa caayaa asma'a rabbii jala jiraanna hanga amma as jirru kana yashfiika bisababiin sababaa wahii godheet si fayyisa wahi sababaa sii godha wayashfiika biadcafi sababin si fayyisa irra laafaa sababaa takka sababaa xiqqishoo takka shukaarumaa fi xalataam wa shukaarin wa xalataami wa habasuudda lukkuun diimtuun ganda keessanii argamtii jeen namtichi kitaaba laalaa beeku wa xalataami wa shukaarin takkaan dhabamne kabiira biraa beeku taduqqu wa tashrabu ala riiqi jeeni bar amma sii galee ee miskiina kabiira walla taduqqu wa tashrabu ala riiqi jeen sababaa xiqqoo takkaan si fayyisa muka michii sababaa xiqqishoo takka haba suudda shukaar xalataam si fayyisa sababaa xiqqishoo takkaan wayashfiika biaghrabi sababiin sababaa ittiin ajaa'ibaa takkaan si fayyisa ta'atuurraa ajaa'iba wayashfiika bimaa yuraa annahu laysa bisababiin waan ati sababa namaa taati jettee hin yaanneni si fayyisa wayashfiika bilaa sababiin akkanaa beeku tana mu'jizaan guddoon tun sababaa takkaan malellee si fayyisa shaafii jechuun isa kana hal raddatka al-awjaa'u takkaa dhukkubni si shukkuume nama shukkuumaa beeke akka amma bareennu kanaami beeke caccabsee firaasha si galchee hammana si deebisaa beeke hammanatti takkaa agartee akkas wa ata'abatka al-aalaamu takkaa laalan si cinqite ni beeyta takkaa laalattee ni beeyta wa ash'araka al-maradu takkaa dhukkubni si godhe si taasise anna al-hayaata ramaadiyyatu lawni jiruun tun jiruu daalatti namni bareedan kun daalachoomee ka daaraadhaa ta'e jiru jechuun dhukkubni akka malee si godhee jiruun tuni daalachoomtee daaraa si harka taatee takka hal karihta muraajacata al-axibbaa takka doktoorati deddeebi'uu hifattee jibbite deebita wanni ati galtuun hin jirtu deebita bu'aan ati galtuun hin jiru baayilamuma boru baatii koottu maarroo koottu mitirqoo koottu wanni kun si hifachiise وتعبت من السير في ممرات المستشفيات كوليدرا حاكما خيس أولي قد تكا غاريدان تكا ميلان كوليدرا خنا لكاون تكا سيدت أبسيسي واختلطت في عقلك أسماء العيادات مقام فرماسي دا ستي بايتي متى خنا خيست بكده ورابط تكاسرت والمخي بتواريخ المراجعات بايلما اتين ديبتو Bi'awjihi almardaa dhukkuba fuula adda addaa qabu. Takkaa waan akkanaatiin mokkoramte izan yoo wanni akkanaa si bira jiraate yoo waa nama keetirra namni ati beeytu akkanaa mudatee jiraate mee koottu maa ra'yuka mee akkamin laalta an axxali'aka alaa shay'in yoonin waan tokko sitti mul'ise yaghsilu ruuhaka ka lubbuu tantee dhiqu min awsaabihaa wa at'aabihaa cinqii isiitii fi rakkoo si mudatte kanarraa waan lubbuu tantee dhiqu yoonin si garsiise akkamin laalta? Innahu ismullaahi shaafii maqaa Rabbii ashaafii ka ji'u kana bakkite. Namni haalli kun hundi isa mudate, namni akka amma jirnu kun mudate, jiruun itti hadhooyte, yooawu abdii kutate, garri inni dheeysuu qabu gara maqaa Rabbi Ash-Shaafii ka je'u. Ismah li nafsika, mee takkittii lubbuu teetiif hayyami. Li nafsika al-munhaka, lubbuu tee ta dhukkubni dadhabsiise. An taltaqita anfaasahaa qaliilan, xiqqo mee haa hafuura baafattu lubbuun tee tun. Litaqra'a an haadha al-ismi ar-rahiim, maqaa Rabbii ka rahmataa kana haa qaraatu. Mee xiqqoo yeroo kenniif lubbuu teetiif. Mee xiqqoo yeroo kenniif maqaa kana dhaggeeffadhu, xiqqoo yeroo kenniif qara'i. Allazii sata'lamu maqaa ati beekuu teeysu ba'da an tatafayya'a dhilaalahu eega gaaddisa isaa jala xiqqoo qabbaneeyfatte miqdaara haajatika ilayhi hangam takka akka maqaa Rabbii kanatti haajamtu guyyarra yerorraa yerotti akka maqaa Rabbii kanatti haajamtu mee lubbuun tee haa hubattu akka nama Rabbi irraa duroomee ofi sitti hin fakkaatini Sababaan naa fi ati lafa tanarra goonu tun hundi siidha yoo inni keessa hin jiraanne bu'aa hin qabdu. Mee xiqqoo maqaa kana ruuhii tantee xiqqoo hafuura dheeressi. Lubbuun tee qaraatee xiqqoo haa hubattu maqaa Rabbii keenyaa ka rahmataa kana. Wa miqdaara bu'dika anhu. Maal beekti lubbuun hogga san hangam takka akka maqaa kanatti haajamtu hangam takka akka irraa fagaannee jirru ammas. Wanni tokko irraa booda waan yaadannuu goone beeki maqaa Rabbii. Asis fiine, ol fiine, gad fiine, achi fiine, numaa ka asii kanallee hogga dadhabne boo biyya geessaa jedhan mee ka biyya teenyaa sanin laalla jennee xalataa miwwa shukaar kanattis deebinee aakhira waan dadhabne mee Rabbumaatti kadhannu jedhan. Rabbiin boodarraa beeka. Akka ati dogoggorre ilaali ati. Boodarra goone Rabbiin aakhira maa nahtaaju ilee. Amma sii galee laa marada ba'da al-yawm yoo maqaa kana qaceelloo hubatte dhukkuba hin qabdu har'a booda insha Allah. Ashaafii min asmaa'ihi Ashaafii jechuun maqoota Rabbi irraayi. Allatii nahmuduhu alayha ta Rabbi irra faarsinu. Alhamdulillah kanuma maqaa Rabbii keessa Ashaafii maqaan ji'u jiraate. Alhamdulillahi Rabbil aalamiin. Nahmaduhu an tasammaa bihadha al-ismi Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala maquma kanaan uf yaamuuf alhamdulillah. Hadiisa wayiitu jiraa beeki. A'raabiin tokko hadiisa dhaggeeffatee saya ergamaa Rabbii hal yadhaku rabbunaa Rabbiin keenya ni koflaa jee waa dhaggeeffatee gaafii tana dhiyeesse. Ee jedhaniin idan lan nafqida alkhayra min rabbii yadhak akka itti inni ilaale laal eega akkas taate eega kanuma koflu taate waa khayrii irraan dhabnu jedhu. Kheyrii isaa numa kajeella jee bar A'raabii bar warra gammoojjitii beek. Lan nafqida alkhayra min rabbii yadhak. Rabbuma maqoota isaa keessa ashaafii jechuun jiru waa dawaa biraan dhabnu insha Allah. Amma sii galee وإذا اتس وأن اتصف بصفة الشفاء fayyisaa je'ee maquma kanaan uf yaamuun Rabbii keenya alhamdulillah. Wa an kaana huwa wahdahu man yashfi fayyisaan isa ta'uu fayyisaan dhugaadha. Wa yu'aafi ajsaada cibaadihi qaama gabroottan isaa ka fayyisu. Wa huwa ismu yufsihu an ma'nan maqaan kuni ma'naa dhugaadha hiikaa dhugaadha namaa ibsa. Waya'kisu zaahiruhu khabaayaahu. Zaahirri ashaafii jennu kuni ma'anaa takka tanurraa dhokatte. Rabbiin fayyisaa tahuu ma'anaa san nutti mul'isa. والشفاء متعلق بالمرض fayyaan ammoo dhukkubaa wajji wal qabatti. Maalirraa fayya namni? Dhukkubarraa fayya. Dhukkubarraa fayya. ولأن المرض في حياة الإنسان dhukkubni kun jiruu ilma namaa keessatti عرض متكرر الحدث waan deddeebi'u tokko ni deddeebi'a wanni kun. اللهم متعنا بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا جاء النبي كي صلى الله عليه وسلم. Dhukkubni kuni taatee takka ta jiruu namaa keessatti deddeebitu. متنوع الآلام wal dhadhabdimmas. Dhibdeen bifa takkaami. Laalan isallee wal dhabdi dhukkubnillee wal dhaba. لا تكاد تخلو منه نفس haa xiqqaatu haa guddatu namni waan himanne hin jiru. Wama himata namni. Namni dhukkubarraa saafii ta'e numa takkata. فمن شفي من مرض عينه namni tokko yoo ija dhukkubsatee ija fayye torbaan duraa kana ijji dhukkubdee fayye شعر بصداع رأسه bowwa'oo himata torbaan kaanis mataa kanaan na bowwaafataa jira torbaanuma dabree ijarraa fayyee beek ija oliin fiigee waa itti bubuusee fayye torbaan itti aanu mataa himata. ثم إن سكن صداع رأسه yoo bowwa'oon mataasaa xiqqoo irraa wayyooyte sanirraa yoo wayyaa'u آزته خشونة مفاصله humna tanaan na goggogee na qaqqabamaa miila kanaan na qaqqabamaa harka kanaan na qaqqabamaa jilba kanaan na hidhamaa jaa amma sii galaa. فإذا هدأت تلك الأوجاع as deemee achi fiigee dhukkubni suni dhukkubni amma miilaa suni irraa wayyaawe أخذته الحمى laydaa qaba ammas. Miskiina والله إذا dachiin rabbii waanuma ajaa'ibaatii beek. أخذته الحمى laydaa qaba. فإذا بردت الحمى وقال laydaa qabbanooy ارتفعت التهابات القولون garaatu micciiruu eegala masii galee. فإذا خفتت هو خويا يسموه هجم عليه أصب الضرس ilkeetu qaba خاندو إذا ilkeen narraffifni akkanumatti hin ta'aa bule masii galee ilkeen dhufammas. وهكذا akkanuma jiruuntu لا يكاد يوم guyyaan tokko qullaan ta'u من ألم laalarra guyyaan ati akkuma gaarii nagayaan ooltu guyyuma takkeedha. فإن عمت العافية جسده lakkii fayyumatti rabbi namticha kanaa fayyaa kennee fayyaan isa gammachiisee qeensarraa ilaa rifeensaa yoo fayyaa argate gabrichi tokko نظر فإذا بأخيه يتأوه obboleessa isaatu dhukkubsatee aada yoo inni wayyaawes obboleessa isaatu qaba. أو أمه yoo haati isaa تبكي ni boochi dhukkubarraa أو ابنه mucaansa يئن ni aada أو حبيبه يتألم saahiba isaa ka isaa walin jabaa tokkootu laalata. Wama akkanaati jiruma duniyaa tanaatu akkana jiruu duniyaa tana rabbiin اللهم إني أسألك العافية في ديني ودنياي وأهلي ومالي اللهم استر عوراتي وآمن روعاتي وحفظني من بين يدي وعن يميني وعن شمالي ومن فوقي. يا أدير يا أدير أخي يا عباس سل الله العافية جنين akka rabbi aafiyaa si godhu kadhadhu yaa Abbaas jedhaniin. الحياة jiruun duniyaatun حقل أمراض iddoo dhukkubaati. Jannata rabbii qofa keessa dhukkubni hin jiru. Duniyaan tuni iddoo dhukkubaati. وأوجاع talaalaat وتنهدات ta'aadiinsaat. لذلك فقد سمى الله نفسه tanaaf rabbiin maqaa kanaan uf yaame الشافي maqaa jiru isaatu kana hundarraa nama aafiyaatu. لتسجد آلامك في محراب رحمته maaliif akkana الشافي uf hin jee Akka laalan teetuun mihraaba fayyaadhaa ka hulaa Rabbii ka fayyaa san jalatti akka sujuudduuf. Akka ati hulaa wanni mana haakimatti deemnuuf maali? Maaliif deemna mana haakima? Fayyaa barbaade. Kanuma kalaame. Fayyaa barbaada eega mana haakima deemte fayyaa barbaada akka hulaa isarraan kaane ati. Akka hulaa san dura sujuud. Watanakkasa awjaa'uka akka dhukkubni kan kee mataa cabse hulaa dandeettii Rabbii duratti mataa cabsu dhukkubni kee. Rabbii isaa kajeelu. Saniif Rabbiin Ash-Shaafii ufiin je'e.